imaltuun torban darbe cirurraa kaanee waan arginee fi dhageenye keessaa daawwachaa magaalaa Harar bulle. Har'as magaalaa Hararii kaanee gara aanaa Guraawaatti imaluuf jenna. Godinuma Harargee Bahaa keessa aanutu jiran keessaa daandii gara imala kennaa kanattis wanti iji arguu feetuu fi gurri dhaga'uu hawwu marti qaama qophii kennaati waan ta'eef bakkuma jirtanii yaadaan nu faana imala. Magaalaa Hararirraa aanaa Guraawaatti imaluuf karaan hamma tokko garuma dhufnetti of duuba nu deebisa. Magaalaa Wadaayii fi Harmaayaa akkuma dabarreen iddoo magaalaa Addeellee jedhamtu kanatti gara kibbaatti gorre. Daandii guddaa magaalaa Hararii Caroon deemurra. Asumaan takka yoo achi fagaatan gaarri guddaan haala teessuma lafaa naannawaa jiru maraafuu mootii ta'ee mul'ata. Gaarri mul'ata. Kan jirrus aanaa Kurfaa Calleeti. Gaarri mul'ataa kun gara maraanuu aanaa Kurfaa Callee dabalatee aanota 3 walitti hidha. Aanaa Guraawaa fi aanaa Baddannootis. Gamaa gamanattuu goobee ol ba'ee gara hundaatti diriirfatee naannawa waliin ilaalan ijatti tola. Haalli teessuma gaara mul'ataa fi naannoon inni itti diriirfatee qubate kun. Gubbaan gaara mul'ataa Dabbal jedhamees beekama. Guddina gaarichaa kanaan naannoo inni ittiin beekamu waliin weellisaa beekamaan Aadam Haaruun Dabbal mootii gaaraa haadha gaara mootii baddannoo walgarraa jedheefaa yoo fageenyarraa dhageettan arguunis nama hawwisiisa. Ijaan argaan ammoo akkas kan yaadni arge ija quubsa. Gaara mul'ataa fi naannawasaa. Gubbaa marii Dabbal mootii gaaraa haadha gaara mootii baddannoo walgarraa. Gara kallattii kibbaatti gaara mul'ataa bira darbinaan aanaa Kurfaa Callee darbanii aanaa Guraawaatti ce'uu mirkaneeffatan. Nutis yeroo gaara mul'ataa gara jennu kanatti dabarru magaalaa aanaa Guraawaa magaalaa Guraawaa galle. Eegaa as aanaa Guraawaa kana magaalaa Guraawaa dhufnaan wanti sammuu namaatti dhufu tokko seenaan of duuba nama deebisuu hin oolu. Asitti yeroo mootii Haayila Sillaaseetti manni hidhaa guddaan tokko ijaaramee ture. Manni hidhaa kun kan ijaarameef nama Liji Iyyaasuu jedhamuufi. Yeroo sana mana hidhaati. Amma garuu akka dabaree seenaatti namoonni deemanii daawwachaas jiru. Manni hidhaa asitti ijaarame kun maal akka fakkaatu ilaaluuf namni as dhufe yaaduun hin oolu. Nutillee ergaas dhufne mana hidhaa Liji Iyyaasuu kana deemnee ilaaluu barbaanne. Aanaa Guraawaa magaalaa Guraawaa keessa jirra. Bakki inni deemaa jirru gaa iddoo Liji Iyyaasuun wayitaa hidhame sanatti itti hidhame bakka mana hidhaa isaa sana. Achi deemnee seenaa mana hidhachaatii fi manni hidhaa sun maal akka fakkaatu isin daawwachiisuuf jenneeti. As magaalaa Guraawaa wayita deemnutti daandiin lamatti qoodama. Kun magaalaa keessa kun immoo akkuma agartan gamanatti qajeela. Daandiin naaf gamanatti qajeelu kun immoo kiiloomeetira 1 kan hin caalle fageenya gas irratti iddoo mana hidhaa sanatti nu geessa. Amma gara sadeemneetti seenaa mana hidhachaatii fi manni hidhaa kun maal akka fakkaatu waliin ilaallaa. Ammas nu faana bu'aa ittiin keessan nu waliin haa ta'u. Mootii Haayila Sillaaseen aangoo biyya kanaa dhuunfatetti Liji Iyyaasuu fi Haayila Sillaaseen waliif diina ta'an. Egaa ergasii as
manni hidhaa asitti ijaaramee iddoo taabba magaalaa Guraawaa kana gubbaa dhaabbatee naannawaa waan ilaalfatu fakkaatu kanarratti ijaarame jedhama. Manni hidhaa kun ajaa'ibni ijaarsa isaa kan nama tokkoof ijaarame odoo hin ta'in kan uummataaf ijaarame fakkaataas jedhama. Keessa gallee waliin daawwanna. Namoota nu daawwachiisa wajjin jirraa haga xumuratti nu faana tura. Ani maqaan kiyya Alii Bishooti abbaa deemsa waajjira aadaa turizimii aanaa Guraawaati. Haala manni ijaasu kun itti ijaaramee fi tajaajila isaa asirraa qabneeti ibsaa deemne jechuudha. Kunis akka seenaan manguddoo irraa fi namoota urmiin dhedheeroo irraa hubannetti manneewwan kuni warra aanaa kanaa waardiyyoota aanaa kanaatu keessa taa'aa ture jechuudha. Kanneen akkasitti amma yeroodhaaf manni kun kan citaa kun kan ijaarame mana sirreessaati kan amma isaanitti tajaajilamaa wayitii san hin ijaaramne jechuudha. Kanaan itti aaneeti amma gara fuula duraatti maasii bakka waardiyyoonnii fi hogganoonni jirutti itti dabarre jechuudha. Wanti amma manni kun isa barbaachisuun kabajamaan jiru akkuma ilaaltanii gartanitti kun hundinuu akkanatti badaa jira jechuudha. Hambaan kun abbaa barbaachisaadha. Kanaaf kunis akka rakkootti kan laallu ta'a. Sanitti aanee manni jiru kun kan qara gubbaarraa mul'atu kana waardiyaa shaalaqaa keessa ta'a jechuudha. Kamtu? Isa kana kan tuuttoon isaa qaraa kana guddaa kana. Kanaan itti aanee maasii waardiyyoonni mootummaarraa dhufan kan gubbaarraa yeroo san dhufaniitu ta'a achi dabarreeti isas waliin ilaalaa yaa'anii jechuudha. Ammaan tanaaf fuullee dura kana marsaa duraati jechuudha. Ijaarsi mana kanaa marsaa sadiin akkasitti ijaaramaa wanta deemeef marsaa duraa kanarratti marsaa kanaan waardiyyoota aanaa kanaati. Waardiyyoonni mootummaarraa gara Haayile Sillaasee irraa gad ergamanii dhufan toora kanaan taa'u. Kanarratti kana keessa immoo shaalaqaatu ta'a jechuudha. Hoogganaatu ta'a. Itti aanee immoo waardiyyoota gartee fuullee kana eeganii asiin ta'a jechuudha. Kutaaleedha ture ammaan tana immoo wayitii amma kunuunsa dhabaan inni jijjigee manaas wanti gartee dargiin cabus akkasitti ibiddiitti buqqifamee kunuunsa dhabee jira jechuudha. Egaa amma maalii eega sadarkaa kana dhufnetti manni kunis faayinaansiidha ture jechuudha. Gibirri aanaa kanaa kan biyya godina Harargee bahaa kana keessa jiru hundi sabaasabameeti walitti qabamee asii galee jechuudha. Balballi kun balbala guddoo seenaa marsaa lammaffaatii fi sadeeffaadhaa fi bakka inni itti hidhamu iddoo dhaabbataan hidhamuu fi iddoo gartee maasii lafa jalatti iddoo soogiddarraa ijaaramteef qabbanaaf sanii wajji wal qabatee tolfamee tan inni itti adabamu kana seenneeti ilaalle jechuudha. Ammaan tana marsaatti aanus seenne jechuudha. Hulaa guddoodha kun. Marsaa lammaffaa kana seennee jirra. Marsaa lammaffaa kanatti akka gartan kanatti harka mirgaa kanaan yeroo sana isa nyaachisuudhaaf lijijjiyaasuu nyaachisuudhaaf gibirri hoolaan re'een wantoonni baadiyyaadhaa garaaddootaniin walitti qabameeti kutaalee kana keessatti nyaata isaatiif asitti gibirri hundi asii galee jechuudha. Asii galeeti akkasitti qallaba isaatiif bahaa jechuudha. Kun kana ta'ee yoggii jiru gama boodaatti ammaas marsaan kun akkanumatti gamachi aanuunis deema. Asiiniin akkasumatti deemee jechuudha. Marsaan itti aanu kun mana lijijjiyaasuun keessatti hidhamu seennaa jechuudha. Amma dallayni amma kanaan ala dallayni dhumeeti manneen inni itti hidhamuttiitu jira jechuudha. Marsaa tokkoffaa alatti ilaallee jirra. Amma kutaa hulaa guddoo ittiin mana hidhaa lijijjiyaasuu seenan eega seenneen booda kutaalee jiranis kutaalee gibirri itti walitti qabamee isaaf qallabaa bahu silaallee jirra. Marsaa sadaffaadhaa kun lammaffaa muu ta'u kun sadaffaadhaa mana lijijjiyaasuun keessatti dhaabbataa fi kanaan itti hidhamuu fi kan itti adabamuu fi kan itti nyaatamu kan itti wantoonni adda addaatti godhamu keessa seenneeti ilaalla jechuudha. Garas dabala. Dallaa sadaffaa keessa seennee jirra. Dallaa sadaffaa eega seenne booda mana lijijjiyaasuun itti hidhamu ala kanaan yoo ilaaltan yeroo san girdootu itti hidhama jechuudha. Huccuu mukoon sibiilli akka agartan kun naannoo isaa akka inni alangar huccuudhaan itti hidhama jechuudha.
Kanaan booda keessa seeneeti ammoo bakka inni itti shachalanni isaa jiru bakka inni dhaabbataatti hidhamu laallee jechuudha. Mana kana keessa ture? Mana kana keessatti hidhama. Kana keessaa tokkoffaa kana keessatti hidhameen manni jechii jalatti itti adabamus gama sitti hafe jechuudha. Amma kana seennee laalleeti sanitti dabarree wajjinaa mana hidhaan Iyyaasuudhaa kana amma kana mana inni dhaabbataan itti hidhamuu fi mana sansalanni inni harkatti hidhamee itti hidhamu mana kana addii booda ammas bakka itti iddoo eeffatu bakka teessuma taa'ee ibidda iddoo eeffatu hunda seennee kutaa keessaa kana laallee ibidda iddoo eeffatu yommuu ta'u namni garbichi asiin taa'ee ibidda bukkisaa fi aarri kun asiin seenee achiin gubbaadhaan ba'a inni immoo gamanaan bakki kun haaromsa isaa keessa ni gubbaatti jaalala qaamsisaa kun ol fuudhuu hin danda'a. Asirra taa'ee asiin oomishataa jechuudha. Ibiddichi hin bukkifamu sun asitti ni oowwaa fi akkanatti asirra taa'ee oomishataa aaraanis waliin argan jechuudha. Kun immoo qal'aatanii asitti gartan kun sansalanni kun kan asitti ilaaltan kun baay'ee ulfaataa fuudhuun hin danda'amu. Kanaan miila isaa hidhamee mudhiin isaa hidhamaa jechuudha. Inni haala kun wanni agarsiisu baay'ee Iyyaasuun guddaadha jechuudha. Izaabarra guddaadha. Kanaan hidhama. Kanatti aansee iddoo kanaas iddoo inni itti bukkifatu haalli yeroo isa wanni nama ajaa'ibsiisaa akkaatumaan hambaan kun yeroo san bifa ammayyaatiin iddoon itti bukkisantu hojjetamtee waan nama ajaa'ibsiisaa ta'e kun maal fayyada? Asirratti immoo inni bakka kana ta'a. Garadii garbichichiin bukkisaa fi asiin inni ibidda kana oofifata. Aarri immoo achirran isaanii ba'a jechuudha. Kun sibiila. Kun sibiila kanatti aansuudhaan kun kana yommuu ta'u yeroo inni bakka dhaabbataatiin itti hidhamu kutaatti aanu kana seenneeti laallaa jechuudha. Kutaan kun kutaa inni ibiddatti kakkarfatu jechuudha. Haala sana eegalallee booda ammaas adabaaf dhaabbataan kutaatti aanu kana keessatti dhaabbataan katiinaadhaan akkatti harkisaa hidhamaa jechuudha. Ol seeneeti bakka itti hidhamu san laala. Gama seenaa jedhu kanatti kutaa kun itti adabamu kutaa kana keessatti akkaasin laaltanii gartanitti katiinaan kana jechuudha. Katiinaa kana keessatti harki isaa ni naqama ni hidhamaa jechuudha. Toora daqiiqaa 20 akkasitti dhaabbataan adabama jechuudha. Hoggi adabame booda ni lola. Yeroo sanitti lola isaatii fi aara isaatiis ni hordofama jechuudha. Hoggi inni lole gara adduttan ifaanis as keessa jiran booda kutaatti aanu keessatti waan ibsinu waan ta'uuf hoggi inni lole kana ajjeesuun hin ta'u miidhuun hin ta'u hajuus kafalmuufis ni jira jechuudha yeroo san keessatti gara addunni. Kanaaf asirraa baafameeti gara biraatti bakka jechi jalatti itti hidhamu beekama jechuudha. Asitti osoo kutaa kanaan baane waa'ee du'a isaatiin wal qabsiifne qawwee wajjirraa jedhama yeroo sanitti. Akka himeedha wanti nuti jedhaniiru qawween kun wajjirraa jedhama. Akka odeeffannoo harkannatti qalawiin tunis ni jirti. Qalawii jennaan egaa akka naannoo keenyatti qalawiin tuni jirti tarkaasaatii. Yeruma isaa si baasanuu rasaasiin xiqqoofamee jira jechuu asitti iddoo kana rasaasii sadi ta'ee jira jechuudha. Asitti ajjeefamee fuudhamee waan jirus shakkiin ni qabnaa jechuudha asirra laala. Garuu wanta kana ammallee asitti ajjeefamuu isaa ammallee qorattoota afran bana malee wanti qabatama ta'e illee hin jiru. Naan dandeeffamee fuutanii siniitiin waan seenaa waan taateef qawween kun wajjirra jedhama. Qawween yeroo san jirtu kana muunni irraa dhumatee jira. Muka dheeraa irraa dhumatee jiru wajjirra kanarra. Yeroo
takka takka yoo inni achi keessattiidhaan ergatee dadhabdu as keessa ba'ee akkatti naanna'ee hafuura iddoo itti fudhatu haala inni itti ijaarame sana kun qorqorroodha kan ijaarame kun dhagaadha. Dhagaan kun yommuu ijaaramu kan alaatii fi gamoon kun yogguu ijaaramu dhagaan isaa bakki inni irraa dhuunfee bakka rifeensa jedhamu. Osoo namni hiriiraan dhaabbatee jiru rifeensa bakka jirtu bakka kiiloomeetira 20 fi 30 olirraa osoo namni addaan cina akka dhaabbatee jiru ansittiin kanna atitti kan ta'u osoo chitti lafa hin buune dhagaan bakka kana dhufe jechuudha. Yeroo sanitti akkitti hojjetamu. Yeroo san Ixaaliyaanonni ni jira dhagaa kan inni qoratu jechuudha. Ni qoratu dhagaa kanaaf ta'u adda jechuudha. Akka himeen seenaa nama urmintuu irraa dhageenyetti killee lukuu yeroo san killee lukuutiin hashawwaa wajji makanii akka sibiiltootti itti fayyadamanii isa kanaan adiin isaa kan alaasa yoo jaartu diimtuun killeedha aanaa kanatti killeen takka alatti hin haftu jedhan yeroo sanaaf akka manguddoon nuuntetti as keessatti makameeti inni kuni akka jabaatutti isas kan wajji wanta hashawwaa wajji laaffisanii isa kanaan keessatti makamaa jaamaa kuni asiin yommuu hunnu iddoo bakka seenaan isaa yeroo manni kun ijaarsarraa qabee xumurri isaa itti xumuramee baruudhaanis jireetu. Kutaan kun yoo ilaaltan foddaa 17 qaba. Garana yoo dhufnu iddoo bakka qophoon jireetu yeroo gamoon kun itti xumuramu. Bakki amma asitti ilaallu kun barreeffama tokkotu jira. Iddoon isaatis bareeddeeti roga-feedhaan kan tolfame barreeffamni bara 1925 maskaram keessa yookaan fulbaana keessatti manni kun ijaaramee waggaa 2 keessatti uumame. Kanaan booda kutaan nuti itti deemnu iddoowwan mana nyaataa, mana fincaanii, mana paarlaamaa jedhanii mana marii garaadonni taa'uu fi bakki inni jechi jalatti itti hidhamee harka akkatti faxamee itti tumamuu fi sangubbatti himaa fi bakka hogganoonni tattaa'ee qumaaratti taphatu sanitti funne jechuudha. Akka ilaallee gadu kanatti manneen fuullee kana keessatti argaman kun mana itti waa bilcheessanii kun ka daabbooti kun ka biddeenaati jedhama. Garas oggii kutaa kanatti bakka mana jechi jala seenuuf garasitti dabarraa jechuudha. Mana maali? Kuni mana itti waa bilcheessan mana wantaati jechuudha. Waadaa itti waa bilcheessan jechuudha. Caccabe amma ni caccabe kunuunsa dhabaan akkana ta'ee jira. Mannoowwan kun haalli immoo inni dhagaan irraa ijaarame dhagaan filatameeti. Balballi nu duraa kunoo? Balballi nu duraa kun mana inni jechi jalatti ittiin hidhamuu fi mana mariitu jira. Gubbaa isaatii sammaas bakka hogganoonni isa yeroo inni asitti hidhamu ajajoonni waraanaatti hidhamutti deemaa jirra jechuudha. Kutaaleen fuula kana duraan kallattii ilaalan kun Haile Sillaasee yeruma dura Lijiyyaasuu asitti hidhuu deemu garaaddota mari'achiise. Nama kanaaf finnaa akkanaa jeeti mari'achiisee fixe jechuudha. Akkasumatti garaaddonni warri gartee gibira biyya keessaa walitti qabee asi fidee qallaba isaatiif akka wal godhu garaaddotaatu keessa taa'e jechuudha. Mana mariiti jechuudha. Yeroo isaa dachii tanii jalatti yeroo seennu agarra hoggii isa miidhamee inni maskoota kanaan loluu eegale jarri surachi ajjeesuun hin ta'uuti gaddi isaa jedhaniiti inni falmaniif jechuudha mana mariiti. Manawwan agartan kun mana fincaaniiti kun mana gartee silkiiti jechuudha bilbilaati. Akka seenaan himamutti achi gubbaa baaniiti bilbilan jechuudha. Gubbaa sanarratti deemamee bilbilamaa akkuma biyyattiittuu silkiin dura asiitu eegalame jeemis manguddoonni nu himanii jechuudha. Kutaaleen foddin lameen tuni Lijiyyaasuun mana kana gama jalaatiin amma oggii seenuu garraa asiin lola jechuudha. Oggii harka hidhamee itti inni faxamee tumamu as keessatti hidhamee tumamaa kutaa lama qaba. Inni sun keessaanii gamacha aansaniin bakka hirribaatu jira. Amma karaa keessaa seennee wantoota san laallaa jechuudha. Kan itti hidhamu jalaa jecha. Eegaa gama jalaa san
asiin bu'an jechuudha asiin. Akkasitti ni buuna asigaa manni egaa kan jechuudha. Amma mana inni itti adabamu fi mana hirriba isaa itti inni rafuu keessa jirra jechuudha. Lafa jala dhufnee jirra. Manni kun akka qorruutti soogiddaan fi sibirtoodhaan kan kanaan makameetii kan ijaarame ta'uu isaati. Amma hoggii as seenu inni bakka reefu itti gattee dhaabbatanii dhameerraa. Hoggii inni bakka lolee maal jee gamana fidan jechuudha. Gamana fidaniiti maal godhan asitti kanatti hidhan jechuudha. Akkatti hidhaniin namichi dheeraa dhabee fiduudii isaatu as tuqaa akka lafa tuqa jedhan. Seenan manguddoo irraa hoggii fuudhan. Asitti alangaadhaan tumanii hoggii inni bakka asiin hordofanii ilaalanii achiin booda amma sirraa bareeddee jariin. Eemma xiqqoo wayyaa yeroo inni jiru asirraa hiikabiti kutaatti aanu kan inni gattanii kutaa kana keessatti seensaa jira. Iddoon kun iddoo inni argaa keessa kaanii fi rafuu jechuudha. Akkasumatti immaas yommuu inni as rafu algaan isaa sunillee amma isa akka seenne agarree kaa'uun hojii kan dhoyinu ta'a silaa seenaadhaaf taa'u ture as keessa bulaa. Haalli mana hidhaa Lijiyyaasuu walumaa galatti kana fakkaataa amma waa'ee isaa kana seenne laallee qorannee ammaan tana kutaa du'aan seenne kutaa guddoodhaan gama alaatti deebi'aa jirra jechuudha. Haalli immoo ibsa isaa kana fakkaataa haalli duucha isaa immoo bakka inni itti diree sammuu dura irra gahuu hin dandeenye amma xumurreeti gara alaa ba'aa jirra jechuudha kutaa guddoodhaan. Akkuma beekamu iddoo manni hidhaa Lijiyyaasuu kun iddoo seena qabeessa akkuma hambaa seenaa tokkotti innis iddoo seena qabeessa waan ta'eef inni kun akkuma laallee amma naannoo mana umrii yeroo dheeraa qabu umrii yeroo dheeraa yeroo qabaatu mallee sadarkaa sana yeroo ilaalamu haalaan miidhaarraas ni jira jechuudha. Eegamuudhaas ni barbaada, kunuunfamuudhaas ni barbaada. Haa ta'u garuu ilaan gaammaa wanni kunuunfamillee hin jiru. Kanaan dura sirriitti kunuunsillee godhamuuf yoo baate amma eegima waardiyaallee ni qaba. Haa ta'u garuu inni kun yoo ni suphina jaamallee ogeessi ilaalee dhufee qoratee akka inni boca isaanii kan duraan isaan gadi hin dhiifnetti iddoo seena qabeessa inni kun qirtsii seenaa tokko waan ta'eef boca isaa akka gadi hin dhiifnetti kan suphamuun irra jiraatu jechuudha. Namni tokko bajeta qabaatee illee akkanuma suphuu hin danda'u iddoo seenaa takka. Boca isaa akka gadi hin dhiifnetti bocni isaa eegamee ogeessi dhufee qoratee akkasitti suphaa yoo godhameefis godhame jechuudha. Haa ta'u garuu inni kun suphaadhaas sadarkaa aanaatti ni danda'amu hin danda'amu waan jettu yeroo ilaallu baay'ee bahii guddaadha gaafata. Suphuu hin danda'u jechuudha sadarkaa aanaatti aanaan suphuu hin danda'u. Kanaaf xiyyeeffannaan yoo itti kennamee wanti kun bifa boca isaa kanallee gadi hin dhiifne yoo godhame sadarkaa Oromiyaatti illee karoora keessa galame yoo qabamee itti yaadame baay'ee gaariidha. Nutis gama keenyaan sadarkaa aanaatti waan dandeenyu akka inni boca amma qabatee jiru kanallee gadi hin dhiifne waan takka takka haalli itti proposaalallee qopheessaa jiru jira. Haa ta'u garuu nutis gama keenya yaaliin goona irra caalaa immoo yoo gara naannoo Oromiyaatiin biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa isa kana xiyyeeffannaa keessa galchee karoora keessa galfatee akka piroojeektii takka akka suphamuuf yoo isa kana itti yaadame baay'ee gaariidhaan jechuudha. Keessa amma isin akka argitanitti jigu jira.
manni badu jira kan manni hidhaa kan giraawundi keessa kan jirus akkasumatti eegumsa hanga ammaa hedduu ittiin godhamne jigaa jira. Eegumsa malee eegumsi kun yoo hin godhamne seenaa qabeessaan naannoo keenyatti yookaan godina keenyatti kan jiru badaa deema jechuudha. Kana akka hin banneef konzervii akka godhamu yaada adda addaa akka waajjiratti godhaa jirra, yaalii adda addaa godhaa jirra. Yaaliin sun maali? Konzervii godhameeti akka qabameeti akka seenaa qabeessaa kana qabateeti akka dhaloota dhufu akka dabru kan godhamaa hojiilee adda addaa achi keessatti hojjechaa jirra. Kan amma dura kan hojiilee akka waan argamu hojjechuu baannus amma booda kan jiru kana wanni namoota isaan kan itti dhaga'amu keessatti waliin taaneeti akka konzervii godhamuu fi sanii boodas piroomooti godhameeti akka godinni kun seenaa qabeessaa seenaa mana kanaa qabatteeti akka biyyoota alaafis kan piroomooti godha galii akka irraa sassaabanu galii turizimiidhaan godina keenya guddisuuf yaalii godhaa jira jechuudha. Obbo Hasan Wadaay manguddoo aanaa Guraawaati. Bakkuma mana jireenyaa isaan jiranitti deemneet waa'ee seenaa mana hidhaa kanaa odeeffachuuf barbaanne. Isaantu oduu qabaa dhageenyan. Mana jaaraa aja'aniini ummata biyya teenya waan gaarii mul'ataa kuni amma aanaa 5 gaarii mul'ata. Aanaan 5 kun waradaa Guraawaa kana jala bula. Aanaa Mayyuu Taakka, aanaa Burqaa Dhaalam, aanaa Baddannoo Dhaasadii, Kurfaa Callee 4 Guraawaa wajji aanaa 5. Aanaa 5 kana damiinnota baaraabbaatota kaduraa warra isaanii wajjin garteetiin Hayila Sillaasee wajjin jiru sayyaamanii Hayila Sillaasee biyyana isinii qubachiifna mana jaaraa Harargee keessatti dhalate Hayila Sillaaseeni jaarsoo itti guddate itti dhalate jarsa ruufaa itti guddate ammoo bakki isinii akka shawaatti qubsiifnu mangistiin keessatti isaa jaaramuu ja'anii biyya tana aanaa 5 irraa damiinnanii fi baaraabbaatota walitti qaban mana kana akkam ijaarre jedhanii gaafatanii mana isinii irra hirmaadhaa jedhanii humna namaa gaala harree kanaan ummanni hirmaadhaa jedhee aanaan gaara mul'ata 5 waggaa duraa adda addaa warada jedhama amma waradaa ta'e malee biroo kana jala bula aanaan 5 kunuu aanaa 5 kanarraa akkam ijaarre jedhanii Mayyuu gaala hammana Burqaan gaala hammanaa fi harree hammana haa danda'u aanaan Kurfaa Calleedhaatii fi aanaan Baddannootii fi aanaan Guraawaa humna namaa dargaggeeyyii fi jaarsa idduu namni hammanni bahee dhagaa mana kanaan jaarru haa qotanii jechaadha mana kana jaaran mana kana ammaas namni maandisaa fidanii maandisa biyya Yaman irraa fidaniis ni jedhanii tokko ammaas namni jaaree Turkiirraa is dhufe ni jedhan maandisa san wajjiin mana kana akkasii ijaarsisanii waggaa mana jaaruuf deeman dhagaan ka'eessaatu tahaa jedhaniiti warra dhagaa dafee amata meeqa umriidhaa hin nyaadhamne kan jirne fidanii faranjiillee fidanii araballee fidanii ilaalchisanii dhagaa rukeessa ukuleerra aanuma gaara mul'ata kana keessa tokko dhagaan saniif tahaa jedhan kan lamadaa dhagaan affalliin aanaa Kurfaa Callee keessa gabiiba bakka jedhanii nooraa bakka jedhanii biyyee Nashawwaanii sanii fi ta ukuleedhaatii fi ta Guraawaa waliin laaqamtee akka gaarii bishaan hin jiifne ta dandeessu jechaadhaan akkasitti jaarsisan gaalleen waggaa dhagaa ukuleedhaa fi kanaa guran qabbanti baddaa keenya gaala 300 oliitu dhufe iddoo dhagaa mana isin gartanii kana jaaranu biyya seenaa qabdu manni isaa kunillee mana seenaa isaa qabu yoo rabbii keenyaan taate kanaafuu isinii jiraadhaadha bakka mootiin tokko itti hidhamellee yaadannoo mana sanii haarayoomsitee mana san bareechite uriistonni isinii wajjiin dhufee sila ilaaluu qaba namni adiilleen